Siifan qaboo galataa, siifan qaboo galataa, siifan qaboo galataa, siifan qaboo. Buzaayyuu jedhama. Waldaan koos asumadha. Dhugaa waan ani ba'uu barbaadu jechaadha. Wayitiin garaatti baa'u jecha, yeroo nuyi garaatti baa'u bakka hinna qoraa wanti ta'ee abjuutiinis bakka guyyaas qaamumaanis dhufee natti mul'atee hinna qoraa, bakka wanta baay'ee seexana baay'ee na doorsiisa ture. Achi waqtii ji'a torbaffaa keessan jira, achi sana taa'een jira ture. Obboleessi koo raajii guutuun tajaajilaa jiru achiitii na kaasanii wanti abjuutiin bakka qabdee akkaataa gootee abbaa manaa keetti illee haasoftu kan dhabdee wanta abjuu keetiin si doorsisu har'aa kaasee waraanameera jedhee tawaggaa dheeroon akkas jedhu, bakka keessa kooti wanti na jedhee baay'ee abdiin kutan ture. Bakka akkan nagaan hin deenye, akkan ittiin du'u, akkan bakka wanta daa'ima nagaan hin deenye kan lubbuun koo darbullee akkuma bakka qaama nama haasofsiisutti na haasofsiisa ture seexan. Kanaan achiitii obboleessi koo guutuun naa kadhate, akkanuma jedhee, "Har'aa kaasee nagaa taata. Homaa yaaddayin, nagaan deessanaan," jedhee, ameen jedheen fudhe. Bakka heeddasiitii abdii godhachaa matuman dhufe. Isumaan osoo hin jiru ga'e wayitiin da'isa koo kun guyyaan isaa xiqqoo irra darbe. Achi ultrasoundii ilaalamuu urjii biran deeme, Dooktar Hayilee biran deeme, abbaa manaa koo nageesse jechaadha. Yeroon deemu ammaaf fasaashiin wayitii ulfaa keessatti haadharraa gara daa'imaatti kan darbu jira. Ammaaf fasaashii gahaa argachaa jira daa'imni. Fasaashiin kun yeroo guyyaan isaa maaksanyo yeroo deeme jecha facaasaa hin deeme, gaafa guyyaa isaa nuuf taasisu facaasaa yeroo deemu, torbee kana deebitee uftaa. Fasaashiin kun yoo dhaabbateera ta'e gara biraatti deemama jecha, baay'ee rakkisaa fasaashichi dhaabbate jechuun. Inna ammaaf immoo darbaa jira naan jedhee, kanumaan nan galee, facaasaa isaa nan galee, achiitii bakka utuma yaadda'u kamisa inni torbee uftanaan jedheera, gamma dafinoo isaa beellamni koo jecha facaasaa deeme ilaalameetan. Kamisa isaa obboleessi koo daawween jechaadha. Naa kadhatan. Homaa tokkon taatu, hin yaadda'inii, billaan tokko, wanti tokko, meeshaan sibiilli tokko otoo siin tuqin wanti tokkitti akkamitti ta'e, akkamittiin jedhee nama baay'eetti gaaffii ta'a, hamma gaaffii ta'utti nama baay'eetti yoom deesse jedhanii bakka baay'ee ajaa'ibsiifatta, atis namnis baay'ee ajaa'ibsiifata jedhee, bakka karaa obboleessa koo Waaqayyo natti dubbate, naaf kadhate. Achiisa booddee dafinoo isaa beellamni koo jecha kamisa isaa naa kadhate, wanti tokkittiin siin tuqu jedhee naa kadhate. Jimaata oolee, qidaamee oolee, asiitii sanbata ega, "Yaa Waaqayyo, ati na gargaari," dafinoo waan ta'eef beellamni koo jecha, "Yaa Waaqayyo," bakka inni biraasoonii fataatan maal maal dhangala'aan dhaabbateera wanta jedhufaa keessa koo jira ture. Achiiti baqa, "Yaa Waaqayyo, ati qidaameef sanbata kana ciniinsuu natti ergi, ati na gargaari kana gidduutti otoo beellamni koon gahiin," je'eetan baay'ee Waaqayyoon kadhadha ture. Inni kamisa sanaa kadhateera, daawween immoo. Achi isa booddee sanbata waldaa kun dhufee nan oolee nan galee, galgala isaa bakka gara warqii Waaqayyo namaaf geenyaan salphaadha. Gara sa'aatii 5 akkasiitti yeroo suma wanni jedhee sekeendii tokko, dhugaa Waaqaati jechaadha. Sekeendii tokko otoo narra dhaabbatiin, harki nama tokkoo otoo nan tuqiin, harki Waaqayyoo naaf qaqqabe, ciniinsuu malee, miixuu malee, dhiphina malee mucaanti kan bahin arge, baqa Waaqayyoon naa galateeffadhe. Galateeffadhaa Waaqayyoodha. Haalleluuyaa. Dabala galateeffadhaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Harka keessa mirgaas kaafadhaa. Beellama maatiin kee qabu, beellama ati qabdu utuu yeroo isaan gahi as gabaabsee sii fureera. Maqaa Yesuusiin galgala kana sii fureera. Guddaa haa ta'u, xinnaa haa ta'u, gurri kee dhaga'ee kan jiru gadda baattanii kan adda lagaltan galgala kana gara gammachuutti geeddareera. Daqiiqaa kanaa kaasee fureera. Maatii keerra fureera. Haleluuyaa. Dabalaa galateeffadhaa Waaqayyo. Bakka kanumaatiin nagaan hin da'ee mi'ugaadha, miixuuma kan jedhamu waan tokko hin argine, bakka dhugaa Waaqaati. Harki dooktorii harka mal bakka achi ga'uu hundaa manatti da'uurraa harka ogeessaa biratti isa jedhamuuf malee, bakka nagaa matoo mana hin tuqiin, bakka ol galee akkana sireerra wanni jechuun koof mucaan ba'uunsaa tokkuma ta'ee amma rafeeraa fi malee waggaa isaa xiqimti gaafa 4 darbe fidee na dhufan ture, rafnaan dhiiseen dhufe malee, karaa obboleessa koo guutuus, karaa obboleessa koo daawwees Waaqayyo natti dubbatee na gargaare. Isa kana godheef Waaqayyo isa miixuu malee, ciniinsuu malee. Warri waa'ee miixuu beektan, warri waa'ee da'umsaa beektan, isa kana Waaqayyoon guddisaa naa galateeffadha. Galateeffadhaa. Siifan qaboo.